Gaafa leenci lubbuu dhabe tooftaa lola isaa diinatu dadhabee diinni harka muraa jechuudhaan lallabee harka isaa kan bitaa baasee jala qabee narraa muraa je'ee diina garaa gube. Harka mirgaa baasii amma si ciccirraa jennaan warri diinaa jabaatanii gara lameenuu kiyyumaamee kanuma muraa je'ee leenci sollee sodaan beeku dhiira osoo hin durfamin dursee godhe daaraa. Arsii fi diidaa shanaanii eleellee dhungataa raammisii gowgowii qajeelee leenci arsii jiru miila fardaan tuulee cunqursaa lagaa caccabsee haleele. Baale haadha gootaa burqaa oromootaa biyya odaa roobaa gaaddisa hayyoota biyya waaqoo guutuu tan diinni sodaataa biyya maamaggadaa abbaa qabsaayotaa kan diina sodaattee hin baadhanne harqootaa baale dhiira jira hoottu ni daawwattaa. Maamaggadaa qaalluu abbaan qabsaayotaa salphinaan gaggeessee barxaaliyaanota silaa duutiin ooltu maal godhan dhaloota goonni garuu du'uuf seenatu yaadata. Gooticha Oromoo maamaggadaa qaalluu hangafticha qabsoo eenyu kan wallaalu dhiira caalu ka qeerransaan lolu goota akka leencaa baddaa keessa oolu naftanyoonni dhuftee barbaannaan nu dhaalu kun hin ta'u je'ee maamaggadaa qaalluu diinota cicciree dhorke nurra bulu. Abbaan qabsaayotaa kan gootota baalee raayituu galbiitii dhaloonni isaallee gootichi hangafaa kan qabsoo eegale laddacha bal'aarraa harannaatti galee leenci onnee dhiiraa kateessoon aanolee rabbii isaa kadhatee hormaaf buna qalee diina daaraa godhe sodaa takkaan malee. Dubri akka dhiiraa tan jirtu ammallee aashaa maamaggadaa tan qeerransi dhalee gaafa abbaan isii lolu tarree galee namni akka dhiiraa baddaa keessa oolee diddaa gabrummaatiif falmatee fincile aashaa maamaggadaa haadha qabsoo baalee morma nafxanyichaa tan murte mogolee gaafa angeettuudhaa iddoon isaa aanolee har'allee ni jirti qaroo dhaamte malee. Maatii maamaggadaa hedduutu miidhame kanneen akka aashaa gannaaletti hidhame haadha oromootaa ijji isii jaamee gumaa waayyuu baasuuf warri wareegame dhiira guyyaa takkaan boolla takka dhume Huseen Waayyuu gadaa weel malii qalame Huseen Waayyuu morkee waliin awwaalame siidaa jaraa dhaabuun maaliif wallaalame kun murtaa'uu qaba har'uma laallame. Waahela qeerransaa leenca baddaa buluu hin dagatu seenaan kakka guyyee tulluu kan haadha manaasaa shaggee waliin duulu kakka waaqoo morkee eenyu namni caalu kan diina cicciree walirratti tuulu hayyuu afaan qaraa biyyaaf mala malu maal godhan silaafuu hunduu du'aan oolu kakka Hasan Arbuu leenci kumaan lolu gaafa gabroonfataan nu nyaachuuf ololu milinikiif haayileen warri dhiigaan bulu gaafa cittoo fidee biyya teenya faalu beelayaa dheebotaan kan shira daldalu billawa qaratee dhufnaan nu qaqqalu kakka Hasan Arbuu leenci leencaan duulu gootawwan akkasaa wajjiin lafaa ka'ee kakka maamaggadaa qaalluun galmaa bahee Sayyidii Suleymaan hayyuu mala dha'ee kakka waayyuu morkee hundinuu wal gahee jiloo barii soofaa dallumannaa yaa'ee kakka turee jiloo leenci qoqophaahee hayyuun bakka jiru ka'ee walitti iyyee odaa jala taa'ee oduu wal dhagahee baddaa fi gammoojjiin yaadaan tokkummaa'ee roorroo diinaa jibbee fincilee gurmaa'ee kan gaafa harannaa dhoombiroon mandi'ee qaanqeen gaafa sanii dhoo'ee gimii ta'ee qabsoon gara diigee laggeenis qaari'ee hundeensaa bal'atee dameen faffaca'ee guyyaasaa eeggatee harka waaqoo gahee gaafas onneen diinaa na'ee qabbanaa'e leenca taasi duruu ilmoon leenci dhalee gootichi Afrikaa jeneraal waaqollee shanyii maamaggadaa tokko dhiigaanillee gaafa maamaggadaa harka diinaa gale itti murteessinaan ajjeechaa gannaalee gaafa goonni meeqaa boo'ee if wallaale waaqo ilmi guutuu goota caale umriin isaa daa'imaa gaafas inni ijoollee garuu gumaa baasuuf sodaa takkaan malee qabsoo hangaftichaa Maammad irraa dhaalee baddaa keessa oolee dhukaasee shaakalee qabsoo qonnaan bulaa tan gootota baalee jechuudhaan moggaasee qabsootti qajeelee madda walaaburraa dhukaasa eegale. Bara 1954 hundeeffamni duraa kan qabsoo dhoombirii jeneraal Waaqotuu daddaraarse firii isii maamaggadaa biqilche gaaf durii kora sabaa yaamee maanguddoo teessisee qaalluu fi qaallittiin taa'ee wal eebbisee hayyuun kora sabaa wal ta'ee murteessee daandiin walabummaa qabsoo ta'uu ibsee waaqoon abbaa godhee waaqni dura aansee nama 44 of jala hiriirsee geedween qoriyoolee shimbirooleef buusee gargaarsa waraanaatiif Soomaaliyaa buusee jeneraal Waaqoo guutuu hundaa amansiisee achittis milkaa'ee biyyattiif deebisee gootawwan ciccimoo barbaadee leenjisee hacuuccaa diinotaa falmee falmisiisee weerara nafxanyaa kan Haayile Sillaasee afaan banee dhufnaan guyyaan nutti yuusee waaqo leenci guutuu yoom sodaatee dhiisee weeraa dhoombirii diinatti dhukaasee jana addee fi sooraa walumatti aansee xayyaara nafxanyaa samiirraa harcaasee gumaa lammii teenyaa dhibbaan baasee oborsoo dhukaasee qaanqee faffacaasee dalloo mannaan marsee boombii itti dhoosee shaawwee fi weelmaliin dildira horsiisee harannaa bulluqiif diina barbadeessee qabsoo qonnaan bulaa achitti deebise. Duraa maamaggadaa qabsoo achii kaasee dammaqaa Oromoo je'ee yaadachiisee waaqo haala kanaan qabsoo isaa finiinse. Kadir Waaqoo shaaqee Korneela badhaasee achumaan Kadiris loleeti lolchiisee tooftaa jeneraalaa fuudhee diddiriirsee muree morma diinaa walirra ciciibsee
غافرنا بلوك بومبي من تيسي غاف لولا ويل ملي دلدل خرسيسي ريفا وردينا والبرافتشيسي غارر دابتي رومبرين لوكاسي ودام بالا راسي غاري والتوبسي خدير واقو شاكي دينو تناسيسي خدير بانان انا خرن اللين تنا وان سومالي في دي غلان دينا كنا جئت كباسي بومبي من تيسي خدير واقو شاكي دينا دبمسيسي hayyuu afaan qaraa leenca baale khaysaa dhiira maqaan isaa oromoota boonsaa korneel aadam jiloo kan qixa qeerransaa goota hoomaan isaa akka takka kanniisaa kan ijji barbadaa dhiiran beeyne qoosaa dhaabbatee dhukaafnaan kumaatama raasa dubbatuus akkasii hundaa amansiisa maaltu isa dursaa yoo fiigu gadamsaa biifni akka risaadhaa samiirra barrisaa qaxxaamura deema tooftaan lola isaa diina harkaan qaba inni nuu rasaasa haaji aadam saattoo maal haajuu tantee kunoo dubbiin meeqaa garanna tuulamtee garuu nan danda'u afaan koo dubbatee takkaalamaa miti qabsoon ati goote anatu ibsuudhaaf jechina hanqate gaafa warri diinaa kophaas si marsitee icciitii saba kee qabdee si gaafatte du'a yookaan jiruu jechuun murteeffattee ajab xalayaate ciccirteeti nyaatte tan garaanu baate garan nu deebite jetteeti lubbuute wereega kannite tan jannataa caayaa haa ta'isu lubbuunte haaji adam saaddoo sabaaf jettee duute humnaa ol nattaate himuudhaaf waa maraa gootuwwan meeqatu garaa dachii jira hin dubbattu dachiin waan nama marara akkuma kun dhufuun kun immoo ni dabraa gootota duudhabne kakka Huseen Sura garuu abbaan tuullee maqaan numa tura nama qaaf du'e seenaan saani waara haaji Huseen Bunee yaa gurraacha gaaraa dhiira dhagaallolee diina godhe daaraa gootarraa dhalatee hundeen isaa qara gaafa qabsoon diinaa taankii fi xayyaaraa dhagaadhaan jalqabee qabunee daraara kakka Mahmud Bunee hin hafne wal bira onneen taleencaatii ajabtooftaan jira gammoojjii marsanii gaafa sawween irraa irree tokkummaatiin bayanii geyrara mataa isii jiran qabsoo istimaara haaji Isaaq daadhii leenca daadhii tarree naman dhiisu seenaan beekaa yoo dabarre maqaa guddaa qabu haayaa dannumaarre dhiira diina qalee dhibba waliif guuree kan dannabaan galee meedhicha mummuree dhaabbatanii himuu dubbii yoom taatiree gootummaan dhaloota abbaatu akkasre gammoojjii raayituu marsee qaxxaamuree diina gabroonfataa billawaan cicciree dacheetti dhalannee guddannee itti horree diinni dhufee dhaaluun fafata kan jirre tanaafuu haakaanu wal jala hiriirree jechuudhaan falmatee gocha diinaatti aare haala mijeeffatee eeggatee dabaree lubbuu nu baraare leenci taa'ii tarre bubbisaa akka jeetti korneel aloo cirrii har'allee ni jirti lubbuun isaa bari du'ulleen dhokatu maqaan nama gaarii leenca harkaan qaba gaaf lolchiisu duri habbadoo abdullaahii kakka aloo cirrii shekadiir tubbuu fi Huseen Caamaa jarri kakka waaqoo luuqoo leenci gaaf dhoombirii tokkummaadhaan qawwee mukarraa tolchanii rasaasa fiilberii itti nyaachisanii haala kanaan diina nurraa deebisan gaaf madda walaabuu oborsoof bidiree kakka waaqoo luugoo leenci leenca guuree falmee falmisiisee nafxanyaa cicciree lubbuu ofii kennee teenyammoo baraaree dukkana gabrummaa ifaatti jijjiiree falmadhaanuun je'ee daandii nutti ijaaree gootummaa onnee isaa nu keessatti abuuree hin dagatu seenaan leenci du'ee dabre. Alii Umar Aagaa tokkicha kakumaa leenca gaara baalee lolchiisaa beekamaa dhiira loleen quufne kan qabne dorgomaa osoo danda'amee horiidhaan gootummaa silaa kan akkasaa binna kumaatama. Warra argee wajjin loletuu nuuf himaa hoggaa inni bahu korfeeffatee hoomaa diinni onnee dhabee wal jala gunkumaa korneel Alii Umar sodaan beekunumaa. Gaafa madda walaabuu gaafa qabsoo hamaa oborsoof bidiree gaafa saalaa caamaa arroojiif kafannee gaaf lola allummaa dalloo fi angeettuu shaawwee fi weelmanii lolchiisee hundumaa kan abboota keenyaa dhiigaan baasee gumaa diina walirraree akkana dhiirummaan jedheetti mul'ise onnee oromummaa. Satamiin dubbadhaa tamiin achi aansee hunduu wal fakkaannaan himuun na rakkise Khadiir boruu jaarraa kan leenci guddisee dubbachuun na dhibaa waa'ee isaa odeeyse. Gaafa abbaa sirbaa rophilaan girrisee oborsoo fi odaa qarsaa dulaa marsee gaafa dhiini yaa'ee laggeen bobboreessee korneel Khadiir boruu boombii mandiisisee fiinxee mukaa koree toomisa dhukaasee morma diinaa ciree wal jala seensisee reeffa nafxanyootaa rumicha nyaachise. Gaafa goraabaantuu diinni barbadeessee calii baadimannaa hin fixoo odeessee waan diinni nu godhe ibidda bobeessee. Maalima Ahmad Aagaa kakka Aagaa roobaa kakka gubbuu galmaa kakka Maamad Jaarraa kakka Husuu Tilmoo Maalim Yusuf Tuqa kanneen qofan taane gootota hedduu marsee sheekaa barbaree faa manatti ukkaamsee kakka Ibraahim Soraa guggubee laaleessee gaafa warri diinaa garaa nu hammeessee kakka Shaadam Tobbee qabsootti finiinsee kakka Umar Rubee gootota hiriirsee Sheekadiir Tubbuu faa hundumaa gurmeessee jirnaal waaqoo guutuu wajjin tooftaa baasee kakka Aloo Cirrii qeeransi bookkisee kakka Dubroo waaqoo leenci kuma yaasee korneel Dayyoo Adaamaa faa tokkummaa jabeessee
Habbadu Abdullahi Korneel wal dursee jettiin warra diinaa itti dhufnaan huursee qeerransi Oromoo takkumaan dhukaasee robbilaa diinota qileetti harcaasee madaa guyyaa hedduu gaafas nu fayyise. Leencatu hiriiree gaafa qabsoo gaaraa kakkaasan juuree himee. Oh shit. Fixu maraa warra qabsoo sabaa itti baasan karaa gootota gaaf morkaa hin dhabne wal bira kakkasmii abbaa washaa kan qixa shimbiraa kan diina boochisee gaafa qabsoo dhiiraa Hasan ilaa daafaa samiirra bararaa warra maqaan dhayin goota meeqaa jira magan hedduu dhume obsi haadha dhiiraa. Kakka tilmoo leenca onneen kumaa dhiira akka qaadii Ahmad Imaamaa Hajaliyyi Jaarsoo Hajusmaan Imaamaa kakka maammaa molee leenca fakkii namaa goota diina ciree taasise dhabamaa Korneel Abdullahi badhaasoo siif hima leenca rabbiin guutee kennee fidhiirummaa gootawwan akkasaa himeen fixu hoomaa dhiira caalu kakka Huseen Arcummaa leenca diinaan falmee mancaase gabrummaa barooda akka qawwee kakka Soomoo Kormaa goota diina raasuu Huseen Jibriilemaa warri qabsoo sabaa eegale ganamaan onnee teenya keessaa jiraatu yoomumaa. Gooticha hangafaa kakka Muusaa Baatii dhiira diina qalee nyaachise allaatti kan toroomaan qabne dirree qabsoo irratti adda duree dhiiraa bakkuma maratti oborsoo fi odaa gaaf qarsaa allaatti gaafa diinni boombii nutti roobsa jettiin leenca akka ishee Muusaa qindaa'ee walitti diina harka ciree deebise bakkatti. Gaaf madda walaabuu iddoo dhiirti jirtu diinni xureessuudhaaf dachii kabajamtu gaaf xayyaaraan dhuftee boombii nutti dhiiftu kakka Abdullahi leenci Usmaan guutuu gootawwan akkasaa dhiirota ciccimtuu kakka Hajjiyuu boo hayyuu mala maltu tooftaarraa fuudhanii jirnaal waaqoo guutuu dhiirran teenyatti himnaan hunduu akka falmatu kakka aloo cirrii walga'ee hundumtuu nurraa daaraa godhe naftanyaa salphattu. Gaafa lola shaawwee gaaf malkaa amaanaa waan diinni nu godhe maal jennee dubbanna dhakaa mukni boo'ee kan baddaa harannaa addaan cituu didee dhukaasni jabaannaan leenci bobbookkisee gamaa fi gamanaa kan aruuza fuudhee dhiisee ba'e manaa akka waluu cirrii leenci wareegamnaan abdoo waaqoo morkee leenci warra mannaa goota kumaatamaaf kan ta'e hoogganaa hayyuurraa dhalatee hundeen isaa jayna walirratti guuree lolchiistota diinaa kaan qabee kaan qalee cicciree wal faana gumaa gootawwanii tan gaafa haranna akkanatti baasee leenci ni yaadanna. Kadiiruu waaqoo morkees obboleessi isaa Huseen Waayyuu morkee maatii tokko keessa dhagahi gootummaa jaraasiif odeysa warri waaqoo morkee hundatu lolchiisaa gaachanaan dhalatan ganamaan bariisaa. Maal gonaree garuu du'a waa balleessaa kan dhiirota akkanaa dachii jala dhoysa homaa midu'anis seenaan jara faarsaa nama haqaaf du'e jannata mannisa rabbiin haa kennuu fi filamtuu badhaasa. Hayyoota gaafadhu qorachiisi qorii leenca baddaa baalee harannaatti gorii galmeeffadhu seenaa galmatti ijaari jaalleen qabsoo sabaa adda baasii bari. Hajbittii mootinnoo kan gaafa dhoombirii dhiira kalee jiru kan har'aa borii kakka Siddiiq Roobaa himeen fixu garii abdoo fi isaaqoo kakka waluu cirrii warra sodaa jaraa harca'e xayyaarri kakka adamir baay'ee meeqa dhume dhiirri. Akka goonni laafee duubatti hin deebine dhiira dubbiin isaa nama raaftu onnee kakko seensaa tanaa seenaan hin daganne kan rabbiin hayyummaaf gootummaa isaaf kenne. Haaj Abdurrahiim Guyyee adda duree gootaa kan jilbiibbiin oofee diina gabroonfataa facaaf bulluqitti dhiiratu dubbataa dhiira of hin beekne yoo lolu maraataa. Haaj Abdurrahiim Guyyee seenaatu yaadata Hasan Waaqoo Diimaas eenyutuu dagata abbaan dabru ilmii dabaree eeggatee hunduun nyaachuudhaaf dhufnaa nama uummatee kakka Xaahir Qaancuu lubbuu yoom qusate qawwee warra diinaa fuuldura dhaabbatee ol ka'ee gattaa'ee diinatti dhaadatee osoo diinaan loluu gabrummaa falmatee leencisa basaatiif lubbuun wareegamte. Hasoo abbaa liimaafaa goota yoo lakkooyne kakka Xulaa Duubee tokko laman taane dhiirran onnee addaa rabbiin jaraaf kenne hunduma isaaniitu seenaan hin daganne. Kakka Abdullahi qeerransa ganamoo nama dhibdi dubbiin gootummaa isaa himu qeerransi bookkisee qabsootti yoo deemu dhiira sodaa isaatiif nafxanyaan gungumu diinni maqaa isaa fagoo yoo dhagaye duraa duuban beeku itti dukkanaa'ee qeerransi ganamoo yoo ba'u kurfaa'ee leencuma fakkaataa gaachanni sonaa'ee gaaf baddaa harannaa diinni marsayaa'ee Abdullahi ganamoo dhaadatee ol ka'ee gootowwan akkasaa dhiirraniin wal ga'ee takka lama jedhee dhukaasee lakkaa'ee reeffa nafxanyoota walirra takaa'e. Nan saboo fi gobbaa sheedamiif quxalee gootowwan akkasaa hedduu wajjin duule dhiironni Oromoo qabsaa'onni baalee kakka abbaatii qoo leenci leenca caale akka Aadam Tobbee Shee Aadam Gootallee Haaji Hasan Leencoo kan diina haleele Haaju Marqee Baloo Haaji Hasan Xefoollee Birmajii ilmii faa eenyutu wallaale kakka Abdaa Garaadoo hin hafne tokkollee galatoo dheekkamaa hunduu walii galee kakka Huseen Darmoo diinota qaqqale. Leenca wajjin ol ka'ee hiriiree akka ilmaan biyyaa nafxanyaan gabbarre dhiira gaafa hedduu nafxanyaa cicciree hin dagatu seenaan Haaji Katiir Diiree qabsoon gaafa duraa harannarraa kaate tan dhiirota meeqaa bineensirra nyaate
ulfaataa ta'ullee haallitti hundooyitee lubbuun takka duutuu tan biroo dhalattee dhiiraa fi dubartiin teenya wareegamtee hacuuccaa diinotaa gabrummaa jibbitee akkuma calanqoof aanolee falmattee hagayya goorraasaa ijoollee baalee dhumte tan gaafa yaadotii dhiirti qaqqalamtee harkaa fi lukasii walitti hidhamte lakkaayamteen dhumtu tan qileeggatamte tan gaaf dallomannaa dhiira biyyee taate takka takkaan himuuf hin taatu mijooyitee gaaf rumichi lafee dhiiraa qoqqoodatee tan malkaa amaanaa iddoo yoo wallaalte qarsaa allaattiidhaa daawwadhu yoo feete calii gaafa dalloo hin danda'u himee tallayni yaadotii dhiigaan ol guutame dhiirti akka hoolaa mormi gorra'amee akka shanyiin citu meeqas sangoonfame lola gaafa najoo gaafa aduun dhaame halkanii fi guyyaan walii wallaalame gaafa reeffi gootaa walirra tuulame dhukaasni obboroo subii jalqabame dayyuuf layni dooyaa fanjiidhaan marfamee lafa ofii xayyaaraan ibiddi shidame manni halakkaa'u hayyuu gaafas dhume dhiigni dachii dhiqee lagarra guutamee kan awwaalu dhabee reeffi dagatame lolli addaan cituu didee dadhabamee gariin sheeka baalee gariin nabi yaamee hunduu ayyaan ofiitiin hasaasee guungumee osoo jaatanaa'uu ijaan ol aggaame tumsi rabbiin biraa jiratti adeemee dhukaas laddaan citee cabbiin dhiigaa caame kan rabbiin awwaatee isaaf tumsa bahee dhiira rabbii jira kan gaafas qabsaa'e akkanaaf himanitti hayyuurra dhagee sa'a torba geenyaan samiin golgolaa'ee akka waan halkanii dachiin dukkanaa'ee diinni of abaaree na'ee qabbanaa'ee bakka seenuu dhabee iyyee jaatanaa'ee maaluma salphinni kun jechaa fi boo'ee baara baalee tuquu isaatiif sheena'ee boolla seenuu dhabee sodaadhaan humnaawee gaafas warri diinaa hedduu shororkaa'e silaas warri qaalluu tuqee milkaa'e tanumaaf diinillee guyyaa san hoongee lola gaafa najoo hayyoonni yoo himan korneel Mahammad Abda'u lolchiisaan gaafsanii gootichi nafxanyaa haxaa'ee qawweenii leenca argaa isaatiin harka kennu diinni dhiira waggaa hedduu gootummaan lolchiise korneel Mahammad Abda'u kan diina boochise goota leencummaa isaa diinni illeen odeyse dhiira gaafa malkaa diina girgireeyse garaasii qaqqalee dhiigasii lolaase kakka Ibraahim Aadan korneela gormeeysee kakka Huseen Abdullaa gammoojjiirra marsee gaafettu nafxanyaa reeffasii guursise jaal Ibraahim Aadan leenci caalee kan diinni sodaattu iddoo inni oole gaaf malkaa amaanaa muka jala galee qawwee takkittiidhaan kumaatamaan lole rasaas harkaa qabu lakkaa'ee takkallee osoo lafan buusin ija dhayuu malee nafxanyaa salphisee reeffasii ol tuulee osoma dhukaasuu leenci ol qajeelee rasaasni harkaa dhumnaan waan ta'u wallaalee hidhii ofii nyaatee leencichi utaalee diina harkaan qabu hoggaa inni yaale rasaasaan dhaamee wareegame innillee lakkaa'amteen dhumtu dhiirti qaqqalamtee goota lafeen isii lafa siirra dhumte dhiirran bakka takkatti rasaasni isii nyaate tan gaafa boobiyyaa yaadadhu yoo beeyte takka Huseen muudee bari yoo wallaalte roobaa godaanaa faa dhiira walii yaate kan akka Abdurrahmaan godaanaa wal guurtee wulwadoo sheekaa faa sheek tamaamiin taate osoma falmattuu wal jala hiriirtee boombii diinotaatiin bakka takka dhumte hin dhokattu seenaan jaraa awwaalamtee gootawwan Oromoo nuuf jecha qalamte waan meeqaa nu godhan diinni deddeebi'ee waan meeqaa nu godhe diinni deddeebi'ee dubbachuun danda'u garaan koboree akka waaqoo caakkee humnaan ukkaamsanii fi tawraarii jechuun maqaa moggaasanii gootota meeqaatam nurraa hobbaasanii hayyuun abbaan biyyaa kabajaa mulqamee warri kana arge haa jiilu jedhamee jiloo barii soofaa haadaan fannifamee osoo lubbuun jiruu lafarra harkifamee irbaaf soonti qaraa dallootti geeffame hayyuun akka malee ta'e ajjeefame akka turee jiloos jajjabaan akka isaa hedduu turan dhamee ibidda rasaasa ukkaanfamee buluu dadhabee cunqursaa meeqaan manaa bahee alatti fetasa dubbiin namaa gamtuus wareegamuu malee alam bulu ilmii mana abbaa wallaalee harreen taatu silaa ilmoon leenci dhale dhiiroo mana akkasii dhiisan akka tole warri turee jiloo xiqqaa guddaan lole gaaf warri nafxanyaa odaa guddaa galee lafa abbaa isaanii fudhachuuf kajeele jirruutti moggaafnaan jijjiiree maqaallee akka Huseen turee daandii abbaa laalee taa'ee laaluu mitiiniin falmadha malee jedhee gootummaadhaan baddaatti qajeelee qeerransi Oromoo fincila eegale qawwee harkaa dhabuu sarkumaan qaqqalee dalloo fidayyutti diinota haleelee goobbaa fidiin shottiis itti daddabalee osoma falmatuu leenci baddaa baalee gaafa guyyaan ga'e hin hafu tokkollee innis wareegamee fuula rabbii gale qabsoon garuun duune daranuu laalistee dalloo mannaa dhayitee dayyuurra marsitee qabsaa'ota sabaa hundaa dammeessitee kakkaasan turee dabareedhaan kaaftee gumaa gootowwanii baaftu malee jetteen Sambooda Hasaniis dallanee rifatee lubbuu gootowwanii dhiira wareegamte gumaa isaanii baasuuf qawwee fannifatee guyyuma gabbeen gaachana gonfate gaafa takka jedhee dhukaasa jalqabee mana 70 dayyuu irratti gubee qawwee hedduu hiikee diina harkaan qabe dha'ee bittinneessee tan dhokatte reebee diinota diniinee quba isaatti irbee ajjeesee geeraree dhukaasee ililbee haawwan manaa bahee dhadhaa isa dibee
duunfurri filamee dubri heellee sirbee gootummaa isaan ture diinilleen taajjabe argaa isaa qofaan meeqaatu gaggabe hunda himeen fixuuf tuttuqeetiin dabre afaan nan dubbatu kakkamammoo ture kan diinni san goomsee qaama isaa cicciree hedduu jira himuun na dhibdee mukure haaji taqiyyiinis qeeransichi ture dalloo mannaaf dayyuu balee fi barbare gaafa goonni lolu wal jala hiriiree osoma dhukaasuu gaara gubbaa horee meexxii irratti aarsaa kennurraa dabre warreen har'a jiran karabbiin baraaree Abdullaahi Huseen kakka abdii ture hunduma isaaniitu qabsoo keessa jaaree har'a dulloomanii dhabanii deebi'e warri diddaa roorroo fincile yoom rafee jayni manaa bahee karaa irratti hafee dhiigni dhangala'ee dhiirri keessa kufee qabsaayaan duullee qabsoon itti fufee birgaara diigee ta'urraa waliin dhufee gaararra bal'atee karaa diina cufee qabsoon ijoollee baalee daandii tahee ifee kanaaf dhaloonni kun har'arra gulufe osoo ta'uu baatee fincilli sun hafe awwaalamnee turre lafaas dhabnee lafe karra luugiif dooloo maanguddoo irratti gaafa abbaa sirbaa diinni marsijeetti bidireef walaabuu qarsaa duulaa irratti daannisaaf karkarroo obarsoof qodatti daawwee fi weelmalii gaaf qarsaa allaatti arroojiif kafannee hiliwween irratti lafeen diinni nyaatiif lafarraa dubbatti ikiraan kaleessaa har'aas ni iyyiti afaan nan qabatu kan gaafa yaadati dayyuu fi hamballaa haroo dumaalitti calii baadimannaa goraa baantuu irratti gooroo fi ginniirii soofmar weebatti tan gaafa magaaloo daawwee qaachanitti beeltuu fi kurkurruus gaara sawweenatti waan diinni nu godhee raayituu galbeetti nan saboof kuxalee sheedaniin gubbatti roobe koobbatii shoo kana qofaa miti yeraroof adaabbaa ammaas dodolatti aanoleef calanqoo tartiibana himamti beekaatiin gabaabse dubbiin ni fagaate. waan dagatu seenaan bara dhufee dabru hayyoota hedduu dhabnee kakka tooree baru goota maqaan isaa hanga har'aa jiru kana egereefillee seenaan isaa turu hayyicha beekumsaan xiinxallee waa furu dhiira kaambiin isaa malkaa lookoo jiru dayyuu eddoon isaa hin beeyne haa baru leenca gaafa lolaa samiirra bararu korneel tooree baru kan diina cicciru hunduu du'an oolu maal godharree garuu teessoo kee jannatan rabbiin haa ijaaru dubbatamaa ooluus hangama deeyfamee seenaan goota Oromoo hin dhumu himamee فمي جتنا من قهو أصوبر ريفمي كاكا علي علمي كيرنسي بيكمي أدى دورين غافس ورانا فيلمي كنتو افتالو لسها دينان صداتمي وصو إنم بيكين تسمى مرفمي قيالو لحبا وطوان ججبا غافس وريغمي كاكا دوري توبا ولالون بارفمي وصو دبتمي وانسان قنمي غران نما بكا هنديو هممي تنافين حساسي سوتما قنقمي dhiirarree isaanii walirra tuulame hayyuu abdiin sabaa warri gaafas dhume dhiisuu fi himuunis na dhibnaan cinqame kan akka aliyyii waraaboo himamee takkaaf lama miti osoo lakkaayame osoo siidaan lafee jaraa nuuf jaarrame garaatu nu fayyaa kan kalee miidhame kun dhaamsa kooti lammii kiyyaaf dhaame gootawwan kaleessaa qabsaa'ota haqaa gammoojjii baaliyyoo mee baddaa sii dhaqaa dhiirran diina cabsan himeen fixu maqaa ni jiran har'allee kakka Abdullaa Huqqaa goota dalloo mannaa kan har'allee jiru hin dagat seenaan kakka Muusaa baruu kakka Kadiir Jaldoo waan nama mararu dhiira onnee leencaa kan goota cicciru qabsoo irratti dhumte humni isaa garuu har'a maa dhabnaree dhiira sarraa baru himeen fixu dhiirran takka Haji Girkaa goota ijji barbadaa ka onneen bakakkaa Sayyid Alii walee leenca gaafa birkaa kan tooftaa diinotaa fashaleessi harkaa seenaatu yaadataa hin daganne takka dhiirran gaafa morkaa kakka Dahlan Sheekaa kakka Haji Badri Baanca Saati Shukaa kakka Haji Huseen Feecee kakka Huseen Daadhii Mahammad Huseen Limmoo kakka Mahmud Galchuu kakka Mahmud Elkol kan diina gangalchu leenca gaafa dalloo hin taatu dagachuun kakka Ibraahim Jaldoo kan nyaapa fonqolchu gooticha nafxanyaa hanqise boqochuu dhiirran urjii sabaa dirqama yaadachuun jalii calanqorraa akkuma aanolee gaafa lubbuun dhiiraa dhumte badii malee hundaatu qabsaa'ee dhiiraa dubri baalee lakkaayameen dhumu osoo himaa olle nama keenya dhiisii mukaafichi taallee osoo gaafattanii waan nu godhan kalee ayyoon irraa nafne gaafa abboon tuule dhakaamu kabboo'e gaafa qabsoo baale diinni safuun beeku uumamaan wallaalee galma qaalluu diigee tanaaf nu qaqqale qabeenya nu saamee nun dhiifne takkallee maal nutti hambise bineensi nun tolle roorroo akkasii jibbee hayyichi xiinxalee maamma gadaa qaalluu kan qabsoo eegale gaaf dibbee tureefaa diinni nurraa qalee dhiira qofan taane hawwanni teenyallee hundumaa qabsaa'ee takkaa manan oolle
Aashaa mammaggadaa haadha qabsoo baalee tan akka shaggeefaa hedduu tan biroollee warri dhiira wajjin qawwee fuudhee lole. Diinni safuun beeku kan cubbuun sodaannee firummaa isaan qabnu nu mana isaan dhayne. Takkaanu gargaarii mee waan kana dhabne jennee san kadhanne takkaatti hin hajamne. Saree qofa dhaqaa cidha sii hin yaamne. Isiyyuu hanqatee dhufe afaan banee jiraanu nyaachuudhaaf diinni waan saalfanne. Qawwee warra Awurooppaa tan kadhaan argate taankii fi xayyaaraan ibidda fe'ate waanutti nan bifne qaqqalee nu nyaate. Mattawlaaf dhaqee wayyooma balleeysee galma qaalluu diigee hayyoota salphisee qaalluu fi qaallitti qaqqalee fannisee xiqqaa guddaa keenya dhiiga dhangalaasee haawwan teenya qalee ulfa garaa baasee reeyfa hayyuu meeqaa bineensa nyaachise awwaalan diige ekeraa bochise. Waan kanatu ayyoo teenya garaa raasee akkasiin falmattu qawwee hidhachiise. Tan akka Haliimaa waaqoo kormee kaasee Zeenabaa tilmoofaa diinatti duulchise. Warra dhiiraan qidha falmate dhukaasee ahadooleen qofaa haadha dhiira deeyse hin fixu gootummaa jaraasiif odeyse. Gidiraa nafxanyaa gabrummaa jibbitee hedduu haawwan teenya tan gaafas qabsoite. Tan akka moominaa hirbooraa yoo beeyte barreeysi seenaasii haadha dhiira caalte. Abboon gootichinuu isiirraa dhalatee makkaa irreeysaa faa tan qawwee boojite. Tan nafxanyicha qabdee harkaan gangalchite gaafa lola dayyuu gaafadhu yoo feete. Warra diddaa roorroo diinotaa falmate. Moominaa hajiifaa seenaa yoom dagate hundumaatu goota haati Oromoo dhalte. Abbootu naaf dhaamee aayyoon natti hime leencummaa onneesaa gaafa diinaan falme. Balaa humnaa olii waan isaan qunname aayyoon natti himnaan garaan kooraafame. Galmi qaalluu guddaan diinotaan gubamee gaaf qaallicha Oromoo wayyooma saamame. Mana ofii irratti hayyuun roorrifamee heeraaf seerri badee gaaf mirgi sarbame hin taatu jiruun koo afaan ukkaamame balmachuudhaan qabaaniin du'a wareegame akka ilmi kiyyaa hin toone gabroome jechuudhaan qabsotti qajeele gaaf duraa jechuun natti himte aayyoon haati dhiiraa gootummaa abbaa koo naaf himte waa mara. Hinafne isiinis gaafas isa biraa diina safuun beeyne falmachuuf anarra dhiira taatee lolte aayyoon haati dhiiraa. Qabsoo bara sanii bitaa fi mirgattuu leencaatu hoogganaa kan diinni sodaatu. Leenci Oromoodhaa Jeneraal Waaqoo Guutuu. Qabsoo mammaggadaa irraan isa geeyse kan gaafa gannaalee amaanaa jabeeyse bahaa fi dhiyaatti ergee iyya labsee gootuuwwan Oromoo bikkayyuu gurmeeyse. Falmata gabrummaa tokkummaa barsiisee dhiiraa dubra yaasee diinatti dhukaasee diina taankii lolu harka kennachiisee salphina gabrummaa sabarraa ol kaasee salphattoota diinaa bakkatti deebise. Hin dagannu abbaa gootarraa dhalannee goota lubbuu ofii saba bal'aaf kenne nutis jiraachuudhaaf akka isaa gootamne siidaa isaa dhaabbannee seenaa hin diigamne jiraachisuu qabna waadaa isaa ol fuune Oromummaa takkaaf Oromoof jiraannee biyya kalee diinni miidhe misoomsine dhaloonni nama jiru fakkii biyyaa taane seenaa gootaa eenyu tokkummaa cimsine. Akkana kunoo muuzee kiyya galatoomii nu affeeruu keetiif hedduu galatoomii. Kana seenaan kun asirraaf maalitii isheenillee baay'ee takka galatoomii. Seenaan abboota kennaa wayita dubbatamu akkanatti bareedaa garuu seenaa bareedaa akkanaatu dhokatee seenaa bareedaa akkanaatu awwaalame. Anis haguma danda'u agartee akka nama tokkootitti haguma danda'u waanuma danda'u godhee amata hedduu waan kana baasuudhaaf bifa kitaabaatiinis karaa dokumentariitiinis waa hedduu agartee namni tokko kophaa isaatiitti agartee waan godhuu danda'u. Akkas godhee inshallah ammallee waan guddoo goona yoo Rabbi jedhe ittuma jirra. Yaa wallahi baay'ee takka galatoomii baay'ee takka namatti tola wallahi yoo jechuun baay'ee takka ulfaata waan naati miilaan Allahu akbar jechuun kuni akkaataa itti ibsamuu namatti ulfaata garuu beekta wallahi baay'ee takka ulfaata galata guddaa qabda uummata Oromootirraa jechuudha. Ulfaadha isinillee galanni keessan hin badine inshallah ammas. Galatoomii kan ammoo abbaa walaloo kana hedduu caqafachuu jaalladha. Abbaan walaloo kana inni jedha malee yoo si ta'uu hin beekne asumaan galata guddaan qabda galatoomii qaalii kenna siin jedha. Galatoomii ulfaadhu yaa namni hedduu wallahi hin beeku ani yaani yeroo haasaa wayii irratti waa wajjin jedhanii turanii waan sanillee galmaan hin geenne.